kana ayyuu gurguruuf ta'a. Namni bitatu barbaada. Namni fedha qabdan keessaan na dubbisuu hin dandeettan. Keessaan na dubbistanii hin gurguradhaa. Qabeenya kiyyaajoo kana ol waan ta'eef ka'ee si bahee birrii waan qabu keessa wanta qabu guutuu itti kutan. Oma tisheertiin deemaa raayyaa mawaa takka homaa wanta inni qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu baganuu jiraattanii hordoftoota keenyaa har'a maaliif dhuftee maal qabattee dhuftee jechuun hin oolu. Viidiyoo amma dura gaafa duraa daballee sana irratti kan gaafa duraa san walumaan ilaallee argine har'a immoo waan haaraa yuutuubii Roozaa irratti Roozaa silkii ishillee fudhadhee waa hundarraa fudhadhee jira. Kan ammoo baadiyyaa jira, baadiyyaatti galee uffata jedhee taa'ee kan akka cabaa viidiyoo isii irratti waraabaa jira. Kana yaalaalanii jechuudha. Akkasumas baadiyyaa hojii jammareera amma rabbiin kairaa godhe rabbi akkanumatti namaa dabarsa. Yuutuubiin kiyya ta'eera. Kana booda kiyyaan beekamu qaba namni kamuyyuu yoo barbaadan namni subscribe godhellee raadiyoofatuu hin danda'a. Kan barbaade immoo akkasumatti itti fufuun hin danda'ama. Akkasii walumaan laallaa waan jirtu walumaan argina. Inshallah hin jenna. Akkasii wallahi Mustafaan illee inuma dawwala. Wallahi waan jirtu hunda walumaan argina. Roozaan homaa sin jaaladhu waan jette Mustafaa malee. Mustafaa dura lubbuuti yabaasa. Aduu gaaf kaanii viidiyoo gaaf kaanii ilaaltanii. Mustafaa maasitti nu waami. Mustafaa nuu fidi. Mustafaan fidu lubbuun tiyasa dura wareegamtu malee jettee akkamitti akka wareegamtuu fi akkamitti akka ta'isaa taatuu fi akkamitti akka isa jaalattuu fi akkamitti akka isa waliin turtu walumaan laallaa walumaan argina. Mustafaan illee jabama of fakkeessee aduu gaaf kaanillee akka waan na tumu wayii na godhe. Beekama sooma balleessedee jalatti kufee obborolleen kaane beektanii akka carraa ta'e akkas ta'e guyyaan illee walitti qabee fi ana waan kuwaasii akka kuwaasii fafoo dhiita. Wallahi tana waan musuggaamu waan walumaan arginu kan amma takka walitti seenne ilaallan argitanii isinillee yuutuubiin kunillee kiyya kana booda kiyyaan beeka namni hunduyyuu Roozaan illee yuutuubii kana keessaa baatee horti. Ofii kiyyaa irra dalagadha yoo rabbitu baalukkaana godhe rabbitu naa dabarte rabbi yoo namaa dabarsu akkana hin ta'u. Rooza yoo na jaalatte yoo sirrooftee Mustafaa dhiistee na jaalatte yoo gara kiyya deebite yedde walumaan laallaa walumaan argina waan sirraa ofii qabu laalee akka ofii kiyyaatti yaade hin sirreessaaf nama jaalatan hin miidhanii nama jaalatan waan hin taane hin godhanii. Gaafa duraa sanillee waan jaaladhuuf malee akka mookiin isiin hin kaane akka Mustafaa nafsi maayyoo hin argine. Mustafaa kanaan ijaan waliin argine gochuullee hin danda'a. Haa ta'uti garuu nama jaalatan kana beekta dha'uunillee maal jechuunillee miidhuunillee hin ta'u. Gaafa san mucaa waliin dhufne san anatu irraa arge. Baay'ee waan jaaladhuuf mucaa tanan jaaladha. Maaliif akkasiin na jibbite mooji? Gurbatti masanittu na jibbisiise. Karaa yeroo duraa yeroo waliin haasofnu sanii itti ilaalaa maali jette naa dawwaltiin dawwalaa fi waliin haasofna. Gurbatti sanit deebite watakka silki makii irratti illee dhooftu silki kiyyaayyuun kaastu. Anuma jibbitee yoo nafse maayyuu maaliif akkasiin na jibbite hin beeku walumaan argina. Jaaladha yoo Mustafaa safaran gahu kootu gara katamaa deebi'i katamatti deebi'i akka gara katamaa teettu taa'ee walii gallee wal jaalannee waliin itti fufna. Yuutuubii kanallee waliinillee dalaguullee hin dandeenye. Boo Mustafaa sanneeste bakka Mustafaan sun jirutti garuu hin ta'u. Mustafaa kana garuu gaafa harkaan qabe gaafa Ramadaana kana haa hiikume ilaaltan isin guutuun isaayyuu. Mee Mustafaa man jira akkana tolu taalee gadu taalee anatu jira ana malee namnu hin jiru dhiirummaanuu hin jiru. Anuma bakka isin dhiiraayyuu miti ati dhiiraayyuu miti jedhaa ture. Gaafa dhugaan kun gaafa hin bayaan argitanii walumaan argina. Kana waan kuwaasii akka kuwaasii fafoo taphatu illee hin dadhabne Ramadaana kana bilaashatti qooqa oolee isaaf jedhee Ramadaana kana hin gatu hin cabsu jedheetiin dhiise. Roozaan kana booda Roozaa Mustafaan addaan fagaachuu qabu. Hin fageessa. Asii beektan silkii kanallee silkii gaafa kaan illee hin qaaqanii kiyyaayyuu kana oole naannoo miliyoona ol malee achii gadi hin ta'u. Iddoo bashannanaa fuudhee ni deemaa ture. Silkiillee yoo taate anaatu dura biteef. Yeroo wal jaalannu san bitee fi wanti ani siin goon hin jiru. Wanti ani siif hin taane hin jiru. Guyyama keessa deemtee natti jijjiiramte. Kanaaf malee waan biraatiif miti.
paaspoortis taate hiiqa gaaf kaanistan taate silkis taate guutuun isaayyuu kiyya. Mustafaan afaanii waliin haasawu malee Mustafaan haasii waliin qaagu malee Mustafaa haajaa hin jaaladha jetti malee waan Mustafaan isii godhe illee hin jiru. Hooma kiyya irraa fudhate. Namni gariin silkii akkana irraa fudhatee maalee ta'e kaan ta'e maqaa nama balleessuudhaaf Mustafaan sun illee yuutuubii irratti kaan maal manaamina jechuu danda'a. Garuu namatti fakkaatu danda'a. Namni garuu gaafa dhugaa isaa osoo hubate baay'ee tokko na aartanii jiru. Iddoo akkamitti akkana gootii jiru akkamitti wanta akkanaa daladdee jiru iddoo mucaa kana akkanatti nyaattee maaliif akkana gootii mucaa kana maaliif nyaattee maaliif akkana gootii roozaanuun loltanii jiru dhugaa kana osoo keessa beektanii dhugaa kana osoo argitanii wanti kun baxaan baay'ee tokko baay'ee waan jaaladhuuf roozaa wanti ani hin taaneef hin jiru lubbuu kiyyaayyuu roozaadhaan lubbuun kiyyaayyuu kennuufii hin danda'a lubbuu kiyyaa ol isiif lubbuun tiyasiif na keessa gulgul jettee hojii noomaa saalfii hin qabu isii malee hin jiraadhu baay'ee tokko waan onna jedheef isuma gurbatti masani gurbatti faallitti rabbi isii haa faallessu rabbi isii haa xoosu jenna isin du'aa itti naa godha isin baadiyyaatti illee galee fi gadhiisee galee fi qabeenyuma kiyya irraa fudhadhee galee baadiyyaatti illee waan isiillee waan tuqillee hin qabu. Takka homaa isii birallee waan onna jedhan jiru Mustafaan akkanumaan haasaa kan Mustafaan minaamina namni maqaa nama balleessuudhaaf homaa arga wanti namni hin dalanne hin jiru. Wanti namni hin kijibne illee hin jiru wanti namni hin fakkeessine illee hin jiru. Fakkeessuun ammoo hin barbaachisu illee dhugama jirtu waan jirtu walitti himutu caalaa beekta. Mustafaan osoo haganaa waa godhee fi yookiin hagaa anaa silkii makiyya irra dawwala ofii kiyyaa silkii itti bitee silkii kiyya irratti yoo dawwalu osoo isin bakka kana buutanii ilaaltanii akkamitti akka nama aarsu akkamitti akka nama kanaa ol aartanii kanaa ol taatanillee ani garuu haa ta'u meedhiis kamarra indo gongortii. Indo boru sirrooftii iftaan sirrooftii kaan sirrooftii edee silkii yoo gammaa arra tursiisee isa wajjin haasofsiise malee badaa boru galinnaa fi iftaan galinnaa fi jechaa ture isiin garuu homaa achuma jirti isa malee waa irratti goosifatee homaa inni ilaalchifatee nu ani rabbiin kunaa beekume ittiin gara akka badaa si jaaladhaa wal jaalannaa sa'aatiin bakka sa'aatii walii dawwallaa sa'aatii wal quba qabnaa wal hubannaa amma silkii kiyyaayyuu argama silkii kiyyaayyuu hin feetu na bilooti siimii kaan baasa kaan hin dawwala bakka sagalee kiyya baafattee na hojjaan baafattee na bilooti. Kaza waan godhan laalee barri yoo raafotti galee barri yoo gabbaatu yoo ol deebitu isi malaalaa kaan guyyatti yoo osoo isiin argin oolee buluun ammoo bataam itti natti ulfaata. Ana ammoo isiin garuu isiif hin galle. Gaafa ho'i garuu hanga ani jaaladhuu fi hanga ani si jibbu galuu fi hin oolu. Garuu gaafa ho'i wal bira qabdee Mustafa Mammasiin faarsitu kanallee beekta nama faarsan gaafa ho'i bu'uun isaalleen oolu waan ta'eef wanta ol kaasan gabbuun isaan oolu waan ta'eef inuma laallaa inuma waliin argina akkana utubi maganaayyuu gurguruuf ta'a. Namni bitatu barbaada namni fedha qabdan keessaan na dubbisuu hin dandeettan keessaan na dubbistanii hin gurguradhaa. Qabeenya kiyyaajoo kana ol waan ta'eef ka'ee si bahee birrii waan qabu keessa wanta qabu guutuu itti kutan. Homa tisheertiin deemaa raayyaama waa takka homaa wanta inni qabu hin jiru. Waa takka isiin akkaan birrii bitadhee akka waa bitadhee argite Mustafaa san jala deemtu. Mustafaan sun birrii wayii qabaatu oolu isiin birrii argitee naan birrii irraa naftu gara sanitti natti fakkaate. Waan akka ta'eeti birriin shawwadamte saniifuu na jibbite. Kanaafuu anillee yuutuubii kana gurguradhee hummaan dhufullee hin jiru waan ta'eef ifaajee kiyya isiin hin beektu dhugaa. Maal akka isii ta'e maal akka isii godhu waan beektuuf kuni baay'eellee waan isinitti fakkaatu illee qabu humnaan minaamina maali sanii miti ani kan na gube kan biraati osoo ana nyaattee akkamitti deebitee ana nyaatte anarraa nyaatte anatti akkamitti jijjiiramte namni namarraa nyaate akkamitti nama wanneedha hojii ofii namni hunduyyuu inuma argata oma facaafate amata waan ta'eef Mustafaan sunillee gaafa ho'i inuma argata ookita isaallee tanuma kasii mee koomantii keessanillee laallaa maal akka jettanii maal akka deebistanii maal akka jala barreessitanii warri bitatuu barbaadanillee yuutuubiin kunillee akka carraan yuutuubii kanallee isin hin darbine silkiinillee kinoo kana silkii kanallee gurguruu barbaada qabeenya kiyya waan ta'eef ifaajee kiyya waan ta'eef ifaajee anatu keessaa qaba waan ta'eef anatu biteef waan ta'eef gurguruu barbaada wanta isii guutuu kan gaaf kan fuudhe san guutuu hin gurgura. Gurguree meewaa kiisa naaseetu kiisa nafitte akkasitti amma akkasii amma baadiyyaa kana jira baadiyyaa asmaraa jira isiin amma hootana ifanne yookiin sirki kanumaanuu narraa hafee jettee yaaduu dandeetti ani garuu hanga lubbuun kee jirtu hanga gaafa
arbii boolla seenuuti tooma wanti ani si jalaa hafuuf illee hin jiru wanti ani si dhiisuuf illee hin jiru akka isiitiin malee akka isiin na aarsitee fi akka gurbattii sun gaafa san dhuftee naannootti akkasuma taatee yuutuubii kanallee gurguraa silkii kanallee gurguraa silkii garuu gurguru haa ta'u ofofamatti ilaala waan baay'ee qaba waan ta'eef yuutuubii kana gurguree kan silkii hambisee ilaala reeffa kiyyatu manaabaa malee hooma isii garriitti hafuun jiru si jalaan hafu Mustafaan illee yoo tan akka yaada isaatti ta'u baadiyyaa galee yoo tan isii silkii namaatiin illee ta'u dawwaluufiin ooltu yaadaa walii dawwattu malee ooltu jedhanii isin bakka inni baadiyyaa galee waan balleesse baadiyyaa galee ani boruu deebi'e iftaanuu deebi'e asmaraa fixadhee naan inni dhufa walumaan laallawaa hundaayyuu walumaan argina.